Qaama Rabbiin sattaradhu siin jedhe. Gaafa satrii irraa kaaftee achi keeysee, kofoo baafattee achi keeysee, haffaazaa baaftee achi keeysee, qaama kee ka haadha tee hin garsiifne, abbaa kee hin garsiifne, obboleessa kee hin garsiifne, obboleettii tee hin garsiifne, fuutee TikToka messenjera keessa teessee akkasi golgara galchitee nama garsiifte. Anaatu si salphise moo sita akkas goote santu si salphise naa himi. Ee, akkas eega gaaffii gaafatte Rabbiin satrii walii ooysaa jedhe hoo namni balleessellee. Satiriin isin gaafanneen namni salphise abbaa sani moo abbaa biraatiin isin jedhe Nama gaafiidha bara. Nama salphina ofii nama waa nama fakkeenyaaf ati salphattee waan salphina kee sii Ati ooyse mara dhaggeeffadhu Rabbiin siif ajajuu hima. qaba. Ati mara dhaggeeffadhu siif hima. Nasiyaan sii dhaama. Ani daabboo namaa Google kana search godheetiin hudduu harree seenee fidan. Yoo Rabbi sii hime galgala arraa kanarraa kaaftee hudduu ta'e kana mangarsiif. Dhaamsa kiyya. Galgala irraa kanarraa Ani kaaftee. maaliif agarsiisa obboleessa kee dhageeffadhu. Namni barbaadeetii miti kan agarsiifatu. Tokkoffaa namni dogongoruu danda'a. Lamaffaa inni sadaffaa mootu Rabbiin namaa dhiisa. Si galee huwa gafuuru rahiim. ይሄ እኮ ፋራ ነው፣ ምንም አያውቅም። ፋራ። Haadha tiyya banash balaa keetiin akka balaa na fudhatee hin deemne. Ani ammallee taatu nasiihama dhaamaa fi Ramadaana kanatti as ga'e bada iftuu tiyya. Bada eenyu Samiira Hangaatuu maqaa kee biyyeen na haa nyaattu. Wallaahi. Hangaatuu tiyya. Ramadaana kana as galaaye dubartii salphisuun haraama. Shari'aa Wallaahi. keessattuu rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam nama na antinii kennanii deemani. Ee wallaahi. Imaanaa. Amaanaa kennanii deeman. Nu keyrii dalagaa hin jirru keyrii masan irraa abbooqa isaa muluma tarte. Muluma Ee tarte wallaahi. wallaahi. Bakkuma hunda dhaabattuu fi xiqqaa guddaan nama dubartii salphise. Rabbuu salphise mucattiinan. Wallaahi rabbuu salphise. ይሄ እኮ እልም ያለ ፋራ ነው። አንቺ ሰው ብለሽ ነው እንደ የምታወሪ? Rabbi isa haa sirreessu. Rabbummaan isa haa sirreessu. Mucaa kana rabbummaan aqlii isaa haa kennuuf. Aqlimma isaa Rabbi haa kennuuf nuti du'aa goonafi. Mucaa Islaamati. Wallaahi. Ee wallaahi. Laa ilaaha illallah wal qabannee jirra mucaa kana. Rabbiin isa haa sirreessu. Abboo aqlii si haa kennu bada ibsaa biyyee nyaatte. Rabbi aqlii si haa kennu. Wannuma ati akkanatti poolisa sodaattu abboo Rabbi si haa sodaachisu. Sodaan Rabbi si keessaa haa bu'u. Bada ibsaa kiyya mangistii kiyya. Ani namallee akkana arrabsu hin barbaadu. Intaloo. Ibsaa kiyya mangistii. Ibsaa kiyya mangistii. Ibsaa kiyya. Waslaata. Abboo Dhageeffadhu. Rabbiin si haa sirreessu. Mangistummaan Aqlii hin makee jiru kana ta'e. sammuu makee kana haa qulqulleessu. Dhageeffadhu. Ish. Dhageeffadhu intaloo. Ish. Rabbiin isin haa salphisu isin shamarran kun nu salphiftanii. Dhaggeeffadhuun siif hima. Baarakallah. Miidi wanni nu salphise laal shamara obboleettii kiyya dhaggeeffadhu. Ani hudduu dhalaa laalee hin beeku dhaladhee hanga dhagee dhaggeeffadhu. Shamara takkaatti bilbilee miseenjaraan haloo salaam aleekum miseenjaraan bakka san agarsiisi deemi. Achi qabi as ol qabi takkaa jedheen hin beekan. Dhaggeeffadhu obboleettii siif hima. Garuu ergaan ani asirratti shamara fidee waan isii asirra gabbaasuu eegale dhiira na dawwaltee Rabbii si uume sodaadhu. Dhalaa sadiin laalaan kakadhee sitti bargeeffadhu. Dhalaa sadiin halkan tokkon laalaa. Erga ati daabboo dhalaa gabbaasuu eegalte. Rabbiin naan gaafata dhalaan takka na agarsiisuu dhiiftee jirti. Ani fuudhaas hin fedhu warri keenyaa sanatti hin fuudhu maallaqa baasuu hin fedhu. Akkasitti as keessa jireenyi keenya kana Rabbii ji'i nu dhiisi jedhee nama si kakate sagaleen si dhageessisa yoo fete barreeffamaan si baasa. Isin No, shamarri akkasii miti bar. hudduun Bakka laal dubartoonni dhaggeeffadhu keenya hin obboleessi na dogongorre. dhaggeeffadhu na dhaggeeffadhu stop na dhaggeeffadhu. Na arrabsitaa miti na xiqqeessitaa miti waan feete naan jedhi hudduu tee arkee baasuun dhiisu Rabbiin si kakadha. Dhaggeeffadhu. Na arrabsitaa miti na xiqqeessitaa miti laal halkanii guyyaan irra deemu. Rabbiin naan gaafata hudduu tee ta Rabbiin si sattare. Waan Rabbiin dhoyse Ishee baasi namni sin deemi. jaalatu qabu Hudduu akkas haala gootu. keessanii isin saleetiin gati isin yaasa takka takkaan. Barboo dhiirti isin fayyadamu jirti. Fuutee jaartiin bulfattu dhiirti. Fuutee jaalalleen godhattu. Fuutee maallaqa sirraa nyaatti. Hudduu si laalti. Si kadhatti. Boru gasi baasuun maallaqa sirraa nyaatti. Meeqa keetu maallaqa Ibsaa mashruufaa kiyyoo. jira hudduu ta'e. Meeqa keetu maallaqa Mee mashruufaa ati jira amma meeshaa ta'e. nama na Maa ibsi wal mee mee sobna boo. dhageeffadhu nuti illee waa qabaannee Laal haasa'aa hin shamara jirru. boochee keessaa natti himte. Wallaahi wabillaa siif hin kakadha. Wallaahi wallaahi maallaqa ama tokko mashruuftee maallaqa fixattee na gabbaasaa jecha laal na gabbaasaa jecha maallaqa Ila fixattee ibsaa if hin ajjeesu obboleessi kiyya akkamiin if godhame mee akkam ibsaa taaheeti mee sagalee naa taata dhaggeeffadhu naan jettee na badala gaafatte dhufattee natti dubartiin mee akkam jettee sagalee naa taata if hin ajjeesu maallaqaa fixadhe. Siin Mee baasanaan daftara jedha. dhageeffadhu kan. Akkamiin ta'a jettee dhuftee na gaafatte dhageeffadhu. Guyyaa inni si baase anilleen siin baasaan jedheen. Dhaggeeffadhu. Bada ibsaa oona dhageeffadhu. Shamarri keenya hangaa miidiyaa kanarra jiru daabboo teessaniin sattara jettanii yoo na eeydan rabbiinin isinii kakadhaa isiniin sattaru. Deemiif sattari ati. Ishii Ibsa deemiif takka waasa'u ishee. Qaama rabbiin sattare dhiira jaarsa sin godhatin dhiirsa nikaa sin godhatin dhiirsa sin beeyin ka abbaa keen tahin ka haadhateen tahin ka obboleessateen tahin meeshaa kee garsiisi naal kossu ummas shuuf wanni miseenjara keessa bultu ni baati laal obsitee dhaggeeffattuu hin dandeessu si galaa na arrabsitaa miti na xiqqeessitaa miti fakkeenya narraa fudhattee hudduu barsiisuu dhiifta wallahi. Rabbiin sii kakadha. Wallaahi wallaahi eega ati dhalaa akkas jettee gabbaasuu eegalte shamarri takka nu barsiisuu diddee jaalibsaa rabbii si uume sodaadhu naan jedhe na dawwale. Nam sadii dhiirri sadii. Rabbii si uume sodaadhu an akkattiin akkana jiraanna fuudhuun feenu yoo shamarri nu hin garsiifne jireenya hin dandeenyu. Rabbii si uume sodaadhu dhiisi waan kana naan jedhe hin dhiisuun jedhee wallaahi. Wallaahi hin dhiisu kakadheetin isin hin jaa. Waan rabbiin si sattareef sattari. Dhiirsa sin fuudhinitti. Barboo fuutee maallaqa osoo qabduu maallaqa sii osoo mul'isluuftu ka warri naa maallaqa naa ergi jedhuuni maallaqa hin qabuu dalaga irra hin jiru jettiin warraan. Barboo maallaqa dhiira guuru jirti bar maallaqa sii meeshaa sii sattaru jirti bar. Meeshaa sii ukkaamsu jirti bar. Yoo waan kee dhiifattee daabboo ta'e garsiisuu dhiifattee maallaqa kafaltee itti heerumte hoo minnoo maxaalloo. Maallaqa kee dhiifattee isa sanii yoo heerumtee hoo maallaqa kee kafaltee maaltu sitti dhaga'ama? Sitti heerumtee haa si waraabu qaama kee qullaa. Itti heerumi qaama kee qullaa si waraabu. Wallaahi maammadoon asirraa na arrabsu guutuun feemasoota gaafaan daabboo gabbaasu na arrabsu hundi daabboo laala miseenjara keessa bule. Wabillahi alkariim qaama qullaa dubartii ilaalaa bula. 5 10 walitti qabee ilaalaa bula. Inee qulqulluu naachoo. Dubartiin haadha tiyya, obboleettii tiyya, hudduun agarsiisi jeeni taa'ee hudduu si hin laalu. Barbaannaan fuudhu, barbaadu baannaan dhiisu. Hin laalu hudduu dubartiidha. Akkamittiin hudduu dubartii jaartiin godhatin as keessa na agarsiisi jeeni miseenjara keessa taa'ee ilaala boo. Tuu. Haadha tiyyaa miti, obboleettii tiyyaa miti, jaartii tiyyaa miti, nikaa irraan qabu akkamittiin ilaala taa'ee. Ana katee osoo hin ta'in rakkoo ka qabu ka ati garsiiftee kaameraa irra dhaatee sirraa waraabu san. Allaqe dhugaan sitti himaa dhaggeeffadhu. Ana ka taa'ee qaama qullaa sirraa waraabu san si waraabee sin dhiisu si gabbaasa. Si waraabee silaa si dhiisee rakkoon qabu. Si waraabeen natti si erga. Aan dhaqee sirraa waraabee hanga arratti miidiyaa kanarra dhufee odoon dubartii takka irraa qaama qullaa waraabin siif hin kakadhan. Qaama qullaa taa'ee dubartii takka kan laalin illee siif hin kakadhan. Silaan dubartii qaama qullaa laalu taate jaalibsaan qaata na gabbaasan. Qaata qaama kiyya qullaa asirra gabbaasanii meeshaa tiyya asirraan deddeeman. Waggaa lamaan maayikii arrabse. Waggaa 2 guutuu na barbaadanii na dhaban. Dubartii 55 natti erganiit 55nuu na dadhabde. Hundi isii na dadhabdee galte yaate. Siin jaaladhaa hin qaama dubartii hudduu gabbaate asirra gabbaasa ta duubatti hafte gorsuudhaaniif. Ta gabbaate baate ta hafteef fakkeenya akka taatuufi an qaama qullaa dubartii wanni hin gabbaasuuf. Jaalala irraa qabaadheetii miti. Fedhii irraa qabaadheetii miti. Wanniin qaama dubartii gabbaasuuf ati ta ganaa akkas ta'uu teessu akka if gorsituufi. Jaalibsaan abbaa daabbootii na gabbaasa boru jedhii baqadhu. Dubartii sadii laala jedhe kakadheen sii malaal. Dubartii sadii osoo laalu sadeenuu na diddee naan jedhe eegati qaama dubartii gabbaasuu eegalte sadeenuu na diddee naan jedhe. Takkaa rasiida ifii guuttadheen beekuu naan jedhe dhaggeeffadhu. Isaantu rasiida naa guuta, isaantu neeta naa hidha, yoo maallaqa ganda keenya erguu ka'e isaantu erga jedhe. Laa shuf. Wallaahi wabillaahi obboleettii teenya ta shamaraa xiqqoon guddoon amma biyyarraa baatu ta biyyarraa ba'u teessus ta jaarsa qabdu ta jaarsa hin qabne ta janaajjantu tan janaajjan rabbii si uumeen si haadha. Rabbii si uume rabbii tokkicha laman taaneen si qabee dubartii shamara dhiiran garsiisinaa dhiiran garsiisinaa hudduu teessan. Rabbii lama ta'een si qabee dubartiin dhiiran garsiisin. Abbaa keetii miti. Obboleessa keetii miti. Kaameraa irra dhaateeti bareedduu tiyya jee si waywaata. Mee dhiira amma si waywaatu jirtu ka miseenjara keessaan si waywaatu jiru wajjin na laalaa jirtanii jira. Ka amma miseenjara keessaan si waywaataa jiru wajjin na laalu jirtu jira. Mee isa saniin boru ni kaana godhadhu jii yoo inni block si godhee si biraan deemin. Shuuf. Sa'aatii ammaa tana yoo inni block si godhee si biraan deemin mee ni kaana godhadhu jeeyin. Donqooroon ta'ina. Donqooroon ta'ina. Waan namni godhurraa barumsa fudhadha. An jaalibsaan qaama shamaraatiin gabbaasaami barumsa anarraa fudhadhu. Ana arrabse ana arranfamu. Ati garuu barumsa fudhadhu. Qaama kiyya kana yoon dhalaa dhiira agarsiisuu dhiisee hojii. Wallaahi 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 kakadheen si hima an dhiiraami. Dhalaan hudduu na agarsiifte rabbiiniin si kakadha hin fuudhu. Na jaalattii miti na jaalattii miti damma nadhii walarra na jaalattu. Gaafa isiin hudduu siin agarsiifte rabbiin si kakadha hin fuudhan. Kalaas hudduu sii arke akkamiin godha? Achumatti hin fataatti jedha malee. Ergaan hudduu sii ilaale achumatti hin fataatti jedha hudduma ilaale wanni hin fuudhuuf maali? Ta hudduu an agarsiiftu boru nama biraan agarsiiftu. Fakkeenya hudduu laaluun qabduun isinii maal dhaggeeffadhaa. Hay birriidha wallaahi. Fakkeenya isiin laaluu qabduun isinii Maatii isaa biddeen dhufte qoy. Isinii maal dhaggeeffadhu. Mataan Jaalala osoo hin taane jibbaa yookaan si dhabamsiisuu yookaan darsa si guurrachiisuu yookaan si maraachuudha. Shuuf. Gorsa fudhadhu anarraa. Ani jaalibsaan ammoo hangaan miidiyaa kanarra jiru. Deemte ati na dhufte taanaan rabbiin si kakadhan sin dhiisan si sattaru allaqe. Ati if sattari. Ati nama if godhi ati if qulqulleessi qulqulluu ta'i jaalatamtuu ta'i kabajamtuu ta'i. Dubartii fokkottuu ta'a akkana hijaaba hidhattee deemtu fokkottuu hijaaba hidhamtee deemtuu fi bareedduu hijaaba banattee deemtu Yoo akkana wal maddii dhufte ta hijaaba fokkottuu hijaaba hidhattee jirtu ta hijaaba keessaa sani arguudhaaf cinqamta laa. Maa hijaaba xiqqoon banan maa hijaaba xiqqoon bananne jetteeti isii hijaabaa san arguudhaaf jarjarta. Bareedduu hijaaba hin qabne fokkottuu hijaaba qabdu sani dhiirota akkam jettee hijaaba keessa barbaadda bareedduu tana itti dhiifte. Akka nama hijaaba keessa jiruu ta'a ifiif hin salphisina. Inni maxaallo. Maa deemtuu? Asseesee nama 800n na laaltee wanni ati narraa barattu hin Habiibti namichi 3 miliyoona qaba. San keessa namni hin jiru. Kuma kooyina isaa achii kennamu eenna teennee anan nu bira namni tap tap godhaa jiru hin jiru. It's okay, duban beekna maa cinqattiree daqiiqaa yeroo dhumeen baana. Laa laa laa. Wurdatii akkasii san hin fedhu. Okay. Hangaatuu kam ibsaa akkam? Let's go. Nagaa fayyaa jirtu. Jira bareeddu baga jiraatte. Wallaahi gorsa anarraa baradhaa. Osuma na jibbitanii gorsa tokko tokko fudhadhaa garatti. Ana jibbaa garuu gorsa tokko. Ata meennuun gorsaarta. Nama na jala taa'u kanaan gorsaa jira. Atuu kan gorsamtu ibsaa maal gorsite? Warri mana kiyyaan dhageettanii malee sagaleen hin jaalibsaa isinitti hin dhagahamu guys. Yaa warra mana Koomani, kiyyaatti hin dhagahamu. Welcome my brother. Geemii taphannasaa? Yaa? Ee. Let's go. Tap tap. Koomani. An taphachuu ni deemi. Maal kootaree nu biraa yoo Nama nama. irra haadhu deebi. Waan inni godhadhe sana godhadhu deematis. Anuu sirra laaleetiin godhadhe eegaan godhadhe wanni kaaftuuf hin jirtu deemi godhadhu deebisi dhageesse. Waan ofii maa deemtaa? Irraa bu'ee dafaa kiyyee dadhabee jira. Oh, okay. Ishi. Anu sa'aa dheeraa nu turte immoo anu xiqqoo ture hin ba'a. Maal jala kana teettee galla galla itti tumu. Sa'a 2 koo ture. Yallaa ofii taphadha. Okay. Waan ofii bareedu. Waan sadii lafa qaban. Qo'aa mee nama tokkotti dabalanna. Shamarran kiyya. Sabboontu. Muuti isinirraa goreetiin jira jira kana. Shamarran kiyya dhaggeeffadhaa. Salaamu alaikum. Wallah ana jibbaa. Alaikum salaam. Ana jibbaa. Ana jibbuu mirga qabdan. Ana jibbuu mirga guutuu qabdan. Garuu gorsaan isin gorsa otoo na jibbitanii fudhadhaa. Ifi ifin saaxilinaa. Ifi ifin xiqqeessinaa. Tap tap godha family. Ifi ifin salphisinaa. Let's go. Let's go. Tap tap family. Salphina keessaa ol guddadhaa. Tap tap godha. An tokkicha haa salphadhu isin hedduun kun salphaturra an tokkicha haa salphadhu sharkoon qabdu an lubbuu takkaame. Lubbuu takkaame. Sabboontu welcome. Tap tap family. Isiniif baraara. Welcome የኔ ቆንጆ አለሽ። Isiniif baraara. Halloo bareeddu tiyya. An dubartii takkatti dawwalee yoon qaama siin agarsiise jeen irraa waraabee jiraadhe rabbiin tokkichi na haa gaafatu. Tap tap godhame. Family tap tap godha hundi ማን keessan. gorsa jirta jala. Shabaab let's go tap tap. Tabaan boo wanni si gorsu jiru. Ah, tap tap godhame family tap tap godha. Dubartii satrii sii rabbiin sattare ta satrii sii firraa fuutee halkan miseenjara keessa taa'aa bultuuniin if gorsaadha waan akkasii dhiisaa irraa fagaadhaa irraa guddadhaa jedheen. Dhugaa jette dhugaa waan sana nu haasa'uuf ture. Yaa. Keessattuu namni feemesii nuuf eegaa. Ah, dabiliin si jala kuftee. Keessattuu feemesoonni of haa eenyu wallaahi namni kan xiqqoo nurra barbaadaara rabbiin nu haa eegu. Nuufillee hin dandeenyu rabbi. Taaptaa godhe haa nama 700 fi nama 800 na seesee. Taaptaap bani yaadu taaptaabii godhaa ga'eerumaa fi Obboleessi kiyya taaptaap baargisti. irraan oolchi. Yaa Rabbi Taaptaap nu godhaa ishee. jennee hin dandeenyu ati nu eegii jennee rabbiin kadhachuu bakka irra guddinni kan nu awwaaxxa'u. Taaptaa faamilochi taaptaa. Nama 800 as jirta taaptaa godhe adda tiyyarra. Turos guys, let's go. Miqqanyummaa dhiisa. Ababaa lama namni Oromoo miqqanyaa qabdu ababaa takka takka. Shabaab ሁለት ሰው let's go. Ababaa lama godhama. Buddeena keenya biyya inni itti ayamee. Dhiisi gaadha Namni lama baasu abdii kiyya. namni lama ababaa Dhiisi isin baasu dhiisi Abdulaatii gaadha. thank you. Ababaa takka ababaa takka. Arraa abdii fi Aan uummanni soqaba. jara kana na adabsiisa. Fi namni sii guutu hin jiru ababaa. Yeroo hedduu isin hin cinquun ቤተሰብ አንድ ሰው አንድ ሰው አንድ ሰው nama tokkotti hafe. Yeroo hedduu isin hin dararooni. Abdii ati citii teessi yalaan baasu biraa jira dhageessee. Namni lamaa isii biraa Ati guutaa qulqulluu namaa teeti. Madam thank you. Atis oomaniin qulqulluudha isin itti dhiisa. Teessan laaftu mallaala. Si biraa yoo guutame na biraa illee banama miti. Eh, Double no double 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 guys double. Maal baay'isa family. Wayne ara double ara double double. Aara bala'u eenyu shabakaan na qabe. Aara bala'u. taaptaap ijoollee mana Warra bala'u. Wow! 3000 guutaa 3000. Wal gargaara 3000 guutaa oomanii kiyya taankii biraa jira. 3000 guutaa. 3000 osoo hin dhumne 3000 guutaa. Waan 500 takkaan. 3000. Aara 3000 nuun guunne. Aara 3000 nuun guunne. Silaa 3000 guutee ol kaanee dhiichifnaa. Mataa ol qabannee deemnaa. Oomanii kiyya taankiyuu. Ilma abbaa brother thank you thank you thank you. Oomanii. Ah. Oomanii thank you wallaa jiraadhu. Abbaa qabeenyaati barboo Kanaadaa keessatti oomaniin. Boss boss kabiir no. Hee boss. Nihaay no. Abdi. Nullee rabbuma jira kaa. Abdi 3000 guute dabilii irratti fi taa'ini 3000 guute. Ana bala oomanii way oomanii kiyya. Wanni asii kaanii dhiisi giloobii sanii moo maali gaa? Giloobii sana kaanii obsi. Haa giloobii Obsi kaanii mallaa. yaa giloobii wanni qabu ni jiru. Gulbatii hin qabnu. Ijoollee giloobii nuu kaayaa. Ah oomanii dadhabsiifne wallah 3000 guutan. Thank you oomanii kiyya. Thank you. You're welcome. Jiraadhu naaboo. Boss. ሹፍ ይሄ ቦስ ሚዲያ ይሄ ደሚነ ሚዲያ ነው። እኔ ደሚና ነው ol kaatanii damiina keenya ka miidiyaa nuti sitti heerumnaa jettan laal ol kaatanii daddaabbatanii nuti damiina miidiyaa itti heerumnaa jaartii sadii fuudhuun halaali jettan hangaa ta'u Ooyyee. haalli ati maaf kula Ati Tap tap tap. Tap tap hin beeku. Tap tap yoo gootan. Mirqaaneen si godhe mirqaanee. Baaftee duuba biloo jalana Siin baasaa qoy gizeen gabbu'e malee naan ta'u. Follow godhi usii follow godhi maal hin taane miti follow godhi na akkana follow na godhi follow godhi. Shimanchi. Faafi aarteer taadha. No, I don't know. Faafiyyee maal taate? Haafi miira keessaa bahee lubbu. Akka duraatii miti. Innis እሺ ምን ደብሮሽ ነው የኔ እናት? No, hin dabbarre. Intal follow na godheti. Nama yeroo waliin bu'e miira keessaa Eh? Follow bahu. na Yeroo godhi. waliin bu'e miira keessaa bahuun beeku sanumaaf bareedduu waan taane. Ayyee faafiti yaa. በጣም ደስ ትይ። Ati nu follow nan godhe naan jettaa? Wal godha. Eh si godhe lubbuu si godhe amma kun ammaan si godhe. Nan godhini lakk. Si godhe si godhe lubbuyyee. Si godhe absi. Tokko si hafa isa. Tokko naanaf. Tokko naanaf. Tokko si hafa. Tokko naanaf. Alagadda. One one. Tokko. One one. አንድ አንድ Follow ይቀራል። kiyya deebisi ishee. Aboo tokko tokko wal qixaannaa. Goonee yoo an garuu si godheera. Godhe lubbuyyee. Aboon faafi. Taphan balleessu nu kaa faafi. Dhiifama bareedu tiyya qoy amma ishi bakka kee faafii godha. Faafii. Abdii welcome. Ishii bareeddu. Faafii qixaatii. Maqaan kee Ibsaa. Ibsaa የአራዳ ልጅ ቅመም ንገር ስማኛ በቃ አራዳ ማንጣሪ ላሽ Qaalittii tun biloo na gootee muudii na qabatti bar teessee. Ani leenca sii kenna ibsaa banaa ስማ geema keetii guyyaa meeqaa? Guyyaa 3. በቃ የማችሽ guyyaa 3 hafe Oromoo wal bira Hangaatu dhaabata maaliif garuu bira namni godha? maas jibbeesh ha maatti mangisti. Maa namni si jibbe jiin arusiin na jibbaati ati si jala arusii jiraati maal taasisaa ta'u mataan sin dalagu. Arusii miti Arsii Arsii. Yoo nama walitti hin naqin gosa walitti No, hin naqin. no, warri na jibbu addunyaa kanarraa warri na jibbu arusiidha. Arsii. Hangaatiyyee banna shaantee daawura carraan argadhe kanatti fayyadamuu barbaada. Ibsaayee ansi jaaladhaa si kabajaa ትልቅ ሰው አከብርካለሁ። አርሲሌ miti Arsiidha. Ani gimmaashni kiyya Harargee gimmaashni kiyya Arsiidha. Anchi Nuti Oromoodha. Anchi Faatuma Oo. gaafii na gaafatteemi Ee. gaafii sii deebise moo siin deebisne wanni na jibbaa arusiidha siin jedhe Arsii siin jenneen. La Harargeellee Harargeellee. Arusii waddi halluu an Arsiis niin jaaladha anis Harargees niin jaaladha Arsiis niin jaaladha Arusiin na jibbaan siin jedhe sammaalle. Eenyu si jaa ishi okay. Arsii okay Arsii si jaalatti sirrii walla. Arsiin na jaalatti anis niin jaaladha Arusii waliin jaalannu immoo. Ishi waan jedhani rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam daawwaa gootan hin jedhiniti dubartii bari amaanaa kennanii deemama akkatti dubartii anxalaxaltu ibsaa biyyee. Sallallahu alaihi wasallam takkittum tana beeyta. La wallahi hin beeku quraanaa si namaa qara. qabattan si isin dubartoonni kun. La wallahi haraama wallahi. So intini sodaan rabbaan nu Mee obsi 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 wayin si gaafadha wayin si gaafadha obsi. Sallallahu alaihi wasallam nabiyyiin keenya dubartiin amaanaadhaa jedhe. Sorry. Dubartiin fuula sii sattaratu qabdi hoon jenne. Suni bar haraam bar halaalaa miti asumarra taa'eyyuu si hojii haasa'uun kiyyayyuu haraama jedhi gaaffii masi gaafadhu wan kee hin tare keessuma taree bade ibsaa kiyyoo. Kam maaltu keessa tare Deemu bareedaa kana ibsaa bareedaa diimaa kanaati burtukaana fakkaata kinoo filtariin tahin malitti yoo burtukaana kana dhaabbatallee tolta bada ibsaa biyyee nyaattee rabbi fayyaa si haa kennu dubartii man salphisiin. Dubartii keessaa baatee Mee obsi wayii si gaafata Faatuma hin jarjarin. Gabaa. Faatuma ayyee. Faatuma ati shamaraami. Wayyee. An kabajamaa si gaafataa jira ibsaa. Obsi obsi anis kabajumaanis si deebisa bareedduu tiyya. Ee akkas. Maal jetta? Maa akka Shoo ol kaastee gaggaastee. Shortaa ulaa daddaa jirana fakkaatti dhaggeeffadhu. Yoo kutee summata sagalee naa ta'a. Shorxaa rabbii sodaadhu mangistii ishi. Hala! Rabbi illee sodaadhu akkanumatti mangistii kiyya. Takka shorxaa ofirraa eegdu kan. Obboleetti dhaggeeffadhu. Shorxaa. Ishi. Dhaga'i dhaga'i. Ishi. Gaafii si gaafadha. Gaafii dhiiqite sirriin deebisi. Ishi. Ishi. Waan.